Itoophiyaan ijaaruu fi roga sirrii qabsiisuuf raayyaan ittisaa aarsaa lubbuu fi qaamaa hedduu itti kaffaleera. Aarsaa gama kanaan kanfaleen Itoophiyaan mataa ol qabattee ilmaan isheen kabajamtee fi sodaatamtee akka jiraattu ta'eera. Kana irraa ka'uun Onkololeessi kudhan shan bara baraan guyyaa raayyaa ittisa biyyaa jedhamee guutuu Itoophiyaatti sirnoota garaagaraan ergaa kabajamu eegalee waggoota dhibbaa ol lakkoofsiseera. Ita maajoor Itti aanaa raayyaa ittisa biyyaa Jeneraal Ababoo Taaddasaa sirna kabaja guyyaa raayyaa itt

Raayyaan ittisa biyyaa gootummaa abbootii irraa dhaalen biyyaa uummata tiksuu raayyaa halkanii fi guyyaa hojjechaa jiru ta'uu Jeneraal Ababoo Taaddasaa ibsa isaaniin dubbataniiru. ittisaa Itoophiyaa raayyaa umurii dheeraa qabu dhaabbata guddaa biyyaaf uummata eeguudhaan muuxannoo bara dheeraa kan qabudha. Humni kun seenaa gootummaa abbootii kaleessaa irraa dhaale dhaloota dhufu dhaalchisuuf humna

baroota wareegama kaffalaa ture yaadachaa waadaa isaanii haarumsaa dhaloota ammaaf dabarsuudha lammaffaan rakkoowwan baroota darban dabarsine ilaalaa ciminaa fi hanqina keenya adda-baafachuudhaan sadaffaan ergama biyyaaf uummata eeguuf nutti laatame waadaa isaa haarumsaa uummata keenyaaf waadaa seenuu ta'a arfaffaan ijoophiyaaf uummata ishee karaa kamiinuu shororkeessuun akka in danda'amne diinotatti. Itoophiyaan raayyaa kan qopheessituuf uummata ishee tiksuuf akka ta'es jeneraal Ababoo Taaddasee ibsa miidiyaaleef kennaniin eeraniiru. Itoophiyaan xoora mataa isaanii zagee jira. Itoophiyaan raayyaa kan qopheessituuf uummata ishee tiksufidha. Kana waan ta'eef ayyaana kana wayita qaban ga'umsaaf dandeettii keenya uummata keenyatti agarsiisaa qaama nu barbaaduuf immoo fageenya irraa waraanaan qolachuudha. Kanaaf ayyaanni kun.